Agufta kenya makafaisa kenya maka Jesus Christosin bakasin jirtanun dumat naganisini fato wakayu isakaron duma gargare amma mati akaitin nujrachise abba kenya gudibne gada chifanna maka wakayu barabarana ebifom amma yukana sagale wakayu Dubbisa jirata kana dubbisa tanani waaqayyoon walii wajjiniin kadhanna. Wangeela gooftaa keenya Yesus Kristos Lukaas qulqulluun kan barreesse boqonnaa torba lakkoofsa 11 kaasee akkas jedhaa nan dubbiseen waaqayyoon yeroo gabaabaadhaaf kadhanna. Akkas jedha. Ergasii Yesus gara mandara Naayin jedhamu hin dhaqe. Bartoonni isaa wajjin. Namoonni danuunis isaa wajjiniin dhaqan. Inni balbala kellaa mandarichaatti yommuu dhihaate kunoo namoonni reenfa baatanii itti dhufan. Inni du'e immoo haadha hiyyeessaa tokkoof ilma tokkicha ture. Namoonni baay'eenis mandaricha keessa haadha hiyyeessaa wajjin duukaa hin bu'u turan. Gooftaan yommuu ishee arge o'ee fi hin bo'in jedheen. Itti hiiqee siricha harkaan qabnaan warri baataniin dhaabbatan. Inni immoo jedheen. Achumaan inni du'ee ture ol jedhee taa'e dubbachuu jalqabe. Yesus akkasitti haadha hiyyeessaa tiif isa hin deebise. Hundumti isaaniis na'anii. Raajiin guddaan nu keessaa ka'eera waaqayyo saba isaa ilaaleera jedhanii waaqayyoof hoqubaa dhiyeessanii dubbiin kun guutummaa biyya Yihudaa naannoo biyya sanaa hundumaa hin ga'ee jedha galanniif ulfinni guddaan waaqayyoof haa ta'u galgala kana hin boo'in kan jedhu sagalee gooftaan keenya Yesus Kristos. Haadha hiyyeessaa kanatti dubbate irra dhaabbadhee tananii ergaa dubbii waaqayyoo isiniin ga'u barbaada. Yesus Kristos biyya lafaa kanarraa yeroo ture asiifachi deemuudhaan magaalota adda addaa keessa iddoowwan adda addaatti sagalee waaqayyoo barsiisaa lallabaa dhukkubsatoota fayyisaa. Hojiiwwan dinqii gurguddaa adda addaa hojjechaa ture. Keessumaa kutaan inni iddoo kanarratti waan inni raawwate yeroo ilaallu waan dinqiif waan guddaa tokko iddoo kanatti argina. Gara mandara Naayin jedhamtu tokko dhaqee jedha. Gara mandara Naayin dhaqe Yesus. Yeroo inni gara mandara Naayin jedhamtu kanaa yeroo inni dhaqu. Namoonni hedduun isaa wajjiniin gara mandaraa kanaa dhaqan. Namoota baay'eetu isaa wajjiniin gara mandaraa kanaa dhaqe. Kan nama ajaa'ibu yeroo dhumanni kellaa mandarichaatti dhiyaate namoonni immoo reeffa baatanii itti dhufan. Inni magaalaatti dhufaa jira namoonni immoo reeffa baatanii itti dhufan. Kan nama ajaa'ibu. Reeffa baachuu isaaniis miti. Kan nama ajaa'ibu dargaggeessi kun du'uusaas miti. Waan dinqiin Yesus dhaquudha. Waan tokkon jedhaa amma yeroo kana waan ati du'eera jettee namoonnis du'eera jedhanii waan kanaaf jala sararanii murteessanii egaa kana booddee dhannee owwaalla jedhanii kan isin jettanii kan isin adeemaa jirtanitti. Kan namoonni waa'ee keef akkas jechaa jiranitti Iyyesuus itti dhufa. Kutaa kana gaafa ilaallu namoonni baatanii owwaalaaf adeemaa jiru jedha. Reeffa baatanii mandara sanaa ba'aa jiru. Iyyesuus Kristos garuu itti dhufe. Waan guddaan garaa namaa nama cabsu dargaggeessi kun haadha hiyyeessaa kanaaf tokkicha. Silayyuu macaafni qulqulluun isheedhaan haadha hiyyeessaattiin jedha. Amma immoo qaawwaa ishee kan bal'isu waan guddaan tokko itti jalaa dabalameera.
garummo inni isa durasa tau isa manamati dufajirus inni namarra kasi darbu garu ilmi waqayyo karatitti dufajir wangaddashe isa uma daraname sudaf jechajiru kanagaru ilmi waqayyo inni gaddana marra kasu ilmi waqayyo salpina namarra kasu ilmi waqayyo inni yello namarra kasu garu itti dufafijira itti dufe yero namonni batani mandarasana dargaggeessa du'e kana yeroo isaan awwaaluudhaaf adeemaa jiranii itti dhufe Yesuus. Kan nama dhibu namoonni baay'een dubartii kana duukaa hin yaa'u akka isaan yaa'an argina malee namoonni baay'een miirri gaddaa yookaan immoo miirri boo'ichaa badaa utuu inni irraa mul'atu hin arginu namoota warra kaan. Dhukkubni abbaa abbaama dhukkubsatu sanadha kan inni dhukkubu. Namoonni baay'eenis mandaricha keessa haadha hiyyeessaa wajjin duukaa hin bu'u turaniidha. Duukaa bu'u, duukaa yaa'u. Gaafa owwaalchaa nama baay'eetu nama duukaa yaa'a sababa ta'eef. Ishee duukaa namoota baay'ee yaa'a. Hin bo'u hin jiru. Waan akkasii godhaniif jedhee macaafni qulqulluun waan dubbatu hin qabu. Gooftaan garuu yemmuu kana argee. Hin ho'eef jedha. Hin ho'eef siif ho'a Yesuus. Haala ati keessa jirtu argee siif ho'a Yesuus. Waan ati amma taate kana argee siif ho'a Yesuus. Waan ati keessa jirtu kana argee siif ho'a Yesuus. Amma yeroo kana sagaleen ani dubbadhu kun sagalee Waaqayyooti. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin an sitti hima. Hankee gatiin qabu kan siin jedhu. Yesuus akka inni siin ho'inetti wanti sitti argisiisaa jiru yennaa jiraate. Haala ati keessa jirtu gara jabina Waaqayyoo kan fakkaatu wayii waan Waaqayyoo gara jabaate, waan Waaqayyoo callise, waan Waaqayyoo si jalaa dide, waan Waaqayyoo fuula isaa sirraa deeffate yoo fakkaate iyyuu galgala kana Yesuus keessiin ho'a siin jedha. Namoonni waan godhaniif hin qabani. Bo'aanis waan godhan hin qabani garuu duukaa yaa'u. Isheenis bo'aa deemti. Homaa tokko iyyuu bo'ichi ishee furmaatan qabu. Garuu immoo Yesuus itti dhufeera. Akka biyyaatti waan nutti nu boosisetti Yesuus hin dhufa. Akka hawaasaatti waan nu boosisetti Yesuus hin dhufa. Akka ollaa keenyaatti, akka naannoo keenyaatti, akka waldaa keenyaatti waan nu boosisetti Yesuus hin dhufa. Yesuus yemmuu ishee arge hin ho'eef jedha. Si'oo ana manana Yesuus. Haala ati keessa jirtu kanaaf si'oo a Yesuus. Siif gadda Yesuus. Garaa namaa gaddu qaba gooftaan kun. Garaa namaaf dhaggeeffatu qaba gooftaan kun. Garaa namaaf na'u qaba gooftaan kun. Garaa namaa boo'u qaba gooftaan kun. Gara itti iddoo Alaazaar owwaalamee gaafa dhaqee. Hin boo'e jedha. Garaa namaa boo'uu qaba Yesuus. Galanni fulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Oo'uunsaa boo'uunsaa jijjiirama bu'uuraa namarratti fida. Sammuu namaarratti jijjiirama bu'uuraa fida. Mana namaarratti jijjiirama bu'uuraa fida. Ammasanii waan tokkoon sitti hima. Siif oo'uun Yesuus. Siif dhufuun Yesuus. Har'a waan si baatee deemu kana harkaa lafa si ka'a. Galanni fulfinni guddaan Waaqayyo isa jiraataadhaaf bara baraan haa ta'u. Hin ho'eefedha. Ergasii immoo dubartii kanaan hin boo'in jedha. Amma waa tokkoon sitti hima. Hin amanta yoo ta'e ameen jedhadhu. Hin amanta yoo ta'e amma amanii fudhadhu. Hin amanta yoo ta'e Yesuus akka inni danda'u akka inni gochuu danda'u. Hin amanta yoo ta'e harka kee ballisiti ameenitti jedhi. Amma waa tokkoon sitti ma'ani. Yesuus akkasiin jedha hin boo'in furmaata qabaa hin boo'in wanti ta'aa jiru kun wanta tamma keessa jirtu kun kallattiif bifaaf boca godhata hin boo'in yeroo Yesuus akkasittiin jedhu kan isin ajaa'ibu yerootti akkasittiin jedhamu miti jijjiiramni tokko irratti hin dhufne. Ganaadha Yesuus reeffa kana bukkee hin geenye. Wanti jiru ammayyuu akkuma silaatti jira.
garuu Yesuus akkasittiin jedhe, ani dhufuun koo jijjiirama baadheen dhufe sababa ta'eef hin booyinittiin jedhe Yesuus. Amma ani waa tokkon siin jechuu barbaada, gooftaan kun ani itti sii dhufeeraa hin booyin siin jedha, ani itti sii bu'uuf jechaan jira hin booyin siin jedha, ani furmaatanitti sii kennee darba hin booyin siin jedha, ani falanitti kennee darba hin booyin siin jedha. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Achumaan hin booyin isheedhaan erga jedhee booddee itti siqee siricha harkaan qabe Yesuus. Ameen, haleluuya. Ammas asi rakkise kana itti siqee harkaan sii qaba. Amma isati kan mucaan kun yookaan dargaggeessi kun irra ciisee jiru siree hirribaaf irra ciisan miti. Siree du'anii irra ciisan ture. Amma ati abdii kutatteetta. Waan ati keessa jirtu abdii si kutachiiseera. Isa abdii si kutachiise kana garuu galgala kana Yesuus akkas jedha. Hin booyin ittan sii bu'aa siin jedha. Itti bu'e. Erganni itti bu'ee booddee jijjiirama tokkotu ta'e. Warri baataniin dhaabataniidha. Maaliif? Gooftaa du'aa kaasutu sireetti bu'eera. Hin dhaabatan. Inni immoo akkas jedhe. Du'aattiin hin jenne dargaggeessa kanaan. Dargaggeessi kun garuu namni erga du'ee booddee lubbuun erga keessaa ba'ee namni maqaa kaleessaa sanaan hin waamamu. Erga du'ee booddee dooktar hin jedhamu. Erga du'ee booddee gooftaa kottiin hin jedhani. Erga du'ee booddee maaraga inni qabuunii hin waamanni nama. Erga inni du'ee booddee duunaan reeffadha. Garuu Yesuus siree reeffi kun irra ciisee jirutti erga bu'ee booddee itti siqee akkasittiin jedhe. Dargaggeessa nana siinan jedha kayeen. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma yeroo kan harka kee gara waaqayyootti ol kaasanii waa tokkon sitti hima. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ani sagalee gooftaan keessa koo kaa'e. Sagalee gooftaan sagalee isaatiin nama dubbachaa jiru kanan sitti hima. Ati immoo itti ameen jedhe. Waa tokkotu ta'a har. Waa tokkotu mana kee irratti ta'a har. Waa tokko bultoo kee irratti ta'a har. Waa tokko gaa'ela kee irratti ta'a har. Waa tokko bizinesii kee irratti ta'a har. Waa tokkotu mana kee irratti ta'a har. Waaqayyo waa godha har. Yesuus Kiristoos baraan gooftaadha. Amma akka jedhe isa du'e kanaan ka'i jechaa jira Waaqayyo. Waan si jalaa du'e kanaan ka'ittiin jechaa jira Yesuus. Waan si jalaa kallattii dhabe kanaan ka'ittiin jechaa jira Yesuus. Dargaggeessa nana jedheen du'aa nana ittiin hin jenne. Yeessa lubbuun qabnee nana ittiin hin jenne. Dargaggeessa nana ka'i gaafa inni jedhu inni homti tokko isa jalaa diduudhaaf. Inni eenyuyyuu isa jalaa diduudhaaf humna hin qabne dandeettii hin qabne. Namni tokko jalaa diduudhaaf dhagaan jalaa didee hin beeku gaafa inni dubbatu. Lubbu qabeeyyiif lubbu dhabeeyyii dubbachiisa gaafa dubbachiisuu barbaadu. Gooftaan inni akkasii kun ka'i jedhe du'aa kanaan. Gaafa inni ka'i ittiin jedhu waan dinqii guddaatu ta'e akkas jedha. Achumaan inni du'ee ture sun ol jedhee taa'eedha. Wanti si jalaa du'e maqaa Yesuusiin galgala kana ol jedhee haa taa'u. Ol jedhanii taa'uun mallattoo jiraati. Mallattoo jiraachuuti. Ol jechuun mallattoo jiraachuuti. Amma du'eera natti jettu kun maqaa Yesuus Kiristoosiin amma ol jedhee haa ta'u. Inni lammaffaan dubbachuu jalqabe. Isa dhumaatiif dubbachuu dhiise dubbachuu jalqabe. Dhimma si jalaa didee dubbata. Pirogiraamii si jalaa dideetu dubbata. Waan si jalaa afaansaa qabateetu dubbata. Amma maqaa Yesuusiin hin dubbata. Eenyu dubbachiisa? Gooftaa Yesuustu dubbachiisa. Gooftaa Yesuustutti dhufee dubbachiisa. Isa dubbachuudhaaf. Isa fankshin gochuu dide. Isa ati hin ta'a jettee utuu ati abdattuu ta'uu dide kanatu dubbachuu eegala. Inni sadaffaan dubbachuu jalqabe jedhee Yesuus akkasitti haadha isaatiif isa deebiseera. Ameen, Yesuus Kiristoos gooftaadha. Amma waasii harkatti deebisa Waaqayyo.
Harra waasi harkatti deebisa Waaqayyo. Harra waasi harkatti galcha Waaqayyo. Harra waa gala boojuutu gala. Isa si harkaa badaa jiru kana deebi'ee gala. Isa atabdiitti dhabde kana deebi'ee gala. Hin gala amani. Hamma yeroon kun yeroo itti dhimmi si jalaa bade galuuti. Yeroo ati wanti itti abdii kutatte yerootti ol jedhee taa'uuti. Yerootti dubbachuuti. Waan ati itti abdii kutattee isa dhumaa amma gaa dhumeera jettu kun waan yeroon itti fala godhatudha. Gooftaan akkas jedhe hin boo'in ani dhimma keetti sii dhufeera. Hin boo'in ani dhimma biyya kanaatti dhufeera. Hin boo'in ani isa si rakkiseetti dhufeera. Hin boo'in abbaan barbaade haa boo'u ati garuu hin boo'in siin jedha Waaqayyo. Dhimma kee kanaaf falan kenna. Dubbachiiseen sitti sii deebisa. Akka inni hojiitti deebi'u si godheen ani si gammachiisa. Aaran si galfachiisa. Sin boqochiisa siin jedha Waaqayyo. Galanni fulfinni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Hin boo'in siin jedha Waaqayyo. Gooftaa kanaa wajjinii wal argadhu. Gooftaa kanatti harka kee kennadhu. Galgala kana hin boo'in siin jedha Waaqayyo. Haadha hiyyeessaa kana waan ishee boossise isa dhumaaf isa dhumaa irraa boossisee gale Yesuus. Isa ishee boossisuu dhufe irraa boossise. Kolfatti isheedhaa geeddare. Gammachuutti isheedhaaf geeddare. Warri biyya sanaa hundumtinuu warri owwaana dhaqanan magaa. Waan guddaa tokko arganii waan tokko haasa'utti ka'ani raajii guddaan nu gidduudhaa ka'eera jedhani. Nama guddaa tokko arganneerra jedhani. Hamma yeroo kanaa kaasee waan guddaan harka keessa ta'u. Qeekee keessatti raajii guddaan kun waaqni guddaan kun waan guddaadha kun rakkoo guddaadha kun wanta na dhiphise waan guddaadha waan atama jechaa jirtu kanatti raajii guddaan leenci Yihudaa Yesuus Kiristoos. Amma yeroo kanaa kaasee furmaatanitti sii kennaa hin boo'in siin jedha. Galanni fulfinni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf iyyuu amma yeroo kana kadhannaa gabaabaa tokkoon isinii kadhachuu barbaada. Harka keessan gara Waaqayyootti ol kaafadhaati na wajjiniin kadhadhaa. Galanni fulfinni guddaan bara baraan siif haa ta'u. Namaaf dhufte namatti dhufte lafa namni itti abdii kutataa adeemutti namaa dhufte haala abdii nama kutachiisee isa dhumaa. Jireenya namatti gabaabsu abdii namatti gabaabsuudhaaf haala namatti dhufutti isa namatti dhufetti namaa dhufte harkaa lafa kaa'e jettee lafa nama keessifta waan du'a nama owwaaluudhaaf du'a nama owwaaluudhaaf nama baadhatee adeemu salphina nama baadhatee adeemu hiyyummaa nama baadhatee adeemu isa dhumaa nama owwaaluudhaaf adeemu harkaa nama fuuta ati gooftaa guddaadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galannii fulfinni guddaan siif haa ta'u. Amma immoo yeroo kana si amanee waan tokkoon si kadhadha. Haadha hiyyeessaa mandaraa naayin keessa jiraattu kana seenaa ishee isa dhumaaf isa dhumaa geeddartee dabarte. Waan ishee boossise isheen silayyuu haadha hiyyeessaati. Isa mucaa isheen tokkicha qabdu kana harkaa buteetti dhuftee dura dhaabbatte. Amma waan nama kana rakkisu dura akkati dhaabattuun si kadhadha. Waan biyya keenya rakkisu dura akkati dhaabbattuun si kadhadha. Waan dhaloota kana rakkisu dura akkati dhaabbattuun si kadhadha. Waan hawaasa kana rakkise dura akkati dhaabbattuun si kadhadha. Ati dhaabbachuu keerraan kan ka'e hamma yeroo kanaa kaasee wanti dhaloota kana boosisaa jiru wanti dhaloota kana rakkisaa jiru wanti abdii kutannaadhaan nama rukute wanti sammuu nama abdii kutannaadhaan rukute wanti laphee nama abdii kutannaadhaan rukute. Amma yeroo kanaa kaasee maqaa Yesuusiin kan rukutame haa ta'u. Fagoof dhiyoo kan jiranirra. Biyya alaa biyya keessaa kan jiranirra. Dhukkubni abdii kutachiise. Ani kana booddee gatiin qabu kan jedhan. Anoo kana booddee abdiin koo citteetti kan jedhan. Anaanoo salphinni na marseera kan jedhan. Anoo kana booddee abdii tokkollee hin qabu kan jedhan. Halkaniif guyyaa yaadda'a kan deeman. Amma yeroo kanaa kaasee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Inni karra mandaraa sanaatti bira geesse. Isa dubartii kana boossise isa saba biyya sana abdii kutachiise inni dura dhaabattee itti buute hamma yeroo kana akka itti buutuun si kadhadha. Hamma yeroo kana furmaata akka itti laattuun si kadhadha. Hamma yeroo kana quba keetiin akka itti tuttuun si kadhadha. Wanti biyya kana rakkise siyaasa biyya kanaa kan rakkise dinagdee biyya kanaa kan rakkise hawaasa kana kan rakkise wanti dhaloota kana boossise xinnaaf guddaa kan boossise magaalaa baadiyyaa kan boossise.
nama hunduma mana mana zati itti ol seene kan balbala nama hundumaa rorrukutaa jiru abdii kutannaan dhukkubni gidiraan yaaddoon salphinni harra galgala kanaa kaase hinga akkuma jettee isa dubartii kana haadhayyeessaa kana boossise akka quba keenitti initti buute isa jalaa du'e kana immoo maqaadhaan waamtee jiraatti geeddartee itti laatte harra wanti nu boossise galgala kanaa kaasee jiraatta geeddaramu du'aan jiraatta geeddaramu salphinni ulfinatta geeddaramu kan nukkubsatan maqaa yesuusiin hafayyani kan yaa waaqayyo gooftaa gadda adda addaa qaban amma yeroo kanaa kaasee hafuramani furmaata argatani jireenyi isaanii hafayyu keessi isaanii hafayyu sammuun isaanii hafayyu dinagdeen isaanii hafayyu kan nukkubsatan maqaa yesuusiin hafayyani kan gaaffii qaban deebii haa argatani gooftaa yesuus kana hundumaa hin gootaa si haa galatu ilaa yaa waaqayyo dabarsinii haala qilleensa biyya keenyaa sitti laanna haala qilleensa naannoo keenyaa sitti laanna haala qilleensa yaa waaqayyo addunyaa kanaa sitti laanna yeroodhaa gara yerootti oduu hamaa dhageenye yeroodhaa gara yerootti oduu gaddaa dhageenye keessi keenya nu caba keessi keenya nu gadda maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin ulfina guddaadhaan kabaja guddaadhaan ayyaana guddaadhaan lafa kanarratti akkati nu mul'attu akkati fuula kee nutti deeffattu akkati nutti araaramtu akkati sanu rakkise kana yaa waaqayyo gooftaa furmaatatti nu laattu si kadhanna maqaa yesuus kiristoosiin fedha keef jaalala kee nuuf haa ta'u biyya keenya biyya nagaa nu godhe naannoo keenya naannoo nagaa nu godhe gadda garmalee nu oolchi salphina garmalee nu oolchi boo'icha garmalee nu oolchi yaa waaqayyo cookkoo boo'uu nu oolchi gadda hamaa nu oolchi kan nukkubsatan kan gaddan rakkoo adda addaa kan qaban amma yeroo kanaa kaasee maqaa yesuus kiristoosiin furmaanni guddaan isaaniif haa ta'u manni isaanii nagaadha kan dhabe nagaa haa argatan gaa'elli isaanii kan nagaa dhabe nagaa haa argatan kan boo'aa jiran guyyaa kana guutuu boo'aa oolanii ammas boo'aan bulaa boo'aa immoo guyyaa boriitti immoo naa bari'aa jecha amma yeroo kana yeroo ammaa kana akka ittiin kan jiran maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin akkuma mandaraa naayin balbala mandarichaatti itti dhatte seenaa mandara sanaa akka geeddarte amma yeroo kanaa kaasee yeroo boqonnaa keenyaa yeroo aara galfii keenyaa kanatti maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin ajandaan gaddaa gammachuutti nuuf hageeddaramu ajandaan salphinaa ajandaa ulfinaatti nuuf hageeddaramu ajandaan harkaa dhabuu ajandaa argachuutti nuuf hageeddaramu gooftaa kana waan gootuuf si haa galatu bara keenyaafitti nu wajjiniin ta'i jireenya kana booddee qabnutti nu wajjiniin ta'i ayyaana keetiin nu wajjiniin ta'i adaraa gaachana nuu ta'i adaraa da'uu nuu ta'i adaraa waan nu salphisuudhaaf adeemu keessatti ulfina keetiin nu bukkee dhaabadhu harka keenya sitti laadhanneerra harka keenya nu qabe kana hundumaa waan gootuuf si haa galatu yaa waaqayyo maqaan kee bara baraana eebbifamu guyyaa borii guyyaa iftaanii yeroo sabni keenya hojjetaan mootummaa yeroo boqonnaa isaa kanatti boqonnaa dhugaa haa argatu nagaa guddaa haa argatu maatii isaa wajjiniin aara haa galfatu kan amma yeroo kana buqqaanii bakka adda addaatti qorra keessa kan jiran bakka isaan jiranitti wajjiniin ta'e kan hidhamanii jiran mana hidhaa keessatti wajjiniin ta'e kan mana yaalaa keessa jiran mana yaalaa keessatti wajjiniin ta'e gaddirra ga'ee gadda keessa kan jiran lafa gaddaa isaan taa'aa jiranitti isaaniin jajjabeessi kana hundumaa hin gootaa si haa galatu hin boo'in jette galgala kana nutti dubbatte ulfaadhu egaasa nu boossisu kana yaa waaqayyo nurraa kaafta waan nu itti boonye himimmaan keenya nurraa haqxa kanaaf galanneef ulfinni guddaan siifa ture bara keenyaaf itti nu wajjiniin ta'e maqaan kee bara baraana ulfaa maqaa ilma kee gooftaa keenya yesuus kiristoos aameen ayyaanni gooftaa keenya yesuus kiristoos jaalalli waaqayyo abbaa tokkummaadhaa fi eegumsi afura qulqulluu ammaa kaasee amma dhumaatti ba'uu galuu keessanitti hunduma keessanii wajjin bishaan nama nyaatu keessa tarreerraan liqimsine gooftaa koo yesuus hin qabatanii maaltu darbaa jaalataa dhugaaf abbaan akka keetti eessattuun argamu cabsitee nu baaftee danqaraa sibiila kan mataa nu caalee goote miila jeela galataa nu qabna maqaa kee ajaa'iba kee
Gortano siwa kefana Ulfina ketib gajana Gortano siwa kefana Ulfina ketib gajana Goftanu siwa kefana Ulfina ketib gajana